Akkam jirtu hordoftoota Illa Akaadaamii barumsaa keenya har'aan immoo kan ilaallu sagaloota dubbisuu ni ta'a jechuudha. Viidiyoo kanaan duraa kan isinii hojjedheen ture qubeewwan afaan Oromoo isinii hojjedheera. Maaliif afaan Oromoo dubbisuuf yookiin immoo barreessuuf jalqaba qubee adda baasuu qabna. Erga qubee adda baasnee booda sagaloota akkamitti sagaleessina kan jedhu har'aan ilaalla jechuudha. Kanaaf sagalee kana erga adda baasnee booda sirriitti barree booda afaan Oromoo dubbisuun barreessuun salphaadha. Kanaaf sagalee kana jalqabaa adda baasuu qabdu. Sagalee kana tokko tokkoon akkamitti akka dubbisuu qabdanii dubbachiistuu wajjin qubee dubbifama yeroo dhufu akkamitti akka dubbifamu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaala. Bu'aa guddaatti argattu. Akkasumas namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii chaanaalii kana subscribe gochuudhaan barumsoota adda addaa isinii qaqqaba jechuudha. Akkasumas chaanaalii kana like gochuudhaan jalqaba. Namoonni karaa keessoon immoo sirriitti barachuu warra barbaadan sa'aatii isin mijatuun bakkuma jirtanii teessanii barachuu warra barbaadan bilbilli viidiyoo kanarratti argamuun karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegramiin nu argachuu dandeessu. Barumsoota adda addaas barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenya yeroo dabarru barumsi keenya har'a akkuma isinitti himee kan ta'u sagaloota adda baasuudha. Afaan Oromoo keessatti dubbisuuf yookiin immoo barreessuu fi jalqaba qubee adda baasuu qabdu. Qubee sirriitti adda baasuu qabdu. Qubee addaan baasnee taanaan qubee deddeebitanii ilaaluu dandeessu. Viidiyoo kanaan dura isin hojjedhee jira. Chaanaalii kana keessatti galtanii argachuu dandeessu. Qubee adda baasuu ni qabdu. Erga qubee adda baastanii qubee dubbachistuu fi dubbifama walitti fiduudhaan maal ijaaruu dandeenya? Sagalee ijaarraa jechuudha. Kanaaf amma sirriitti na hordofa. Asii jalqaba irratti qubeen dubbachistuu jirti. Qubeen dubbachistuu 5 qabna. Isaanis A, E, I, O, U. Warri kun qubee dubbachistuudha. Kanaaf qubeen dubbachistuu kana malee qubeen dubbifama kamiyyuu dubbifamuu hin danda'u. Qofaasaa dubbachuu hin danda'u yookiin immoo dubbifamuu hin danda'u. Kanaaf qubeen tokko dubbifamuuf sagalee baafachuuf maal qabaachuu qaba? Dubbachistuu kana qabaachuu qaba. Kanaaf asii qofaasaa ba kanaan qofaasaa ba jennee dubbisuu hin dandeenyu yookiin immoo be jennee dubbisuu hin dandeenyu. Dirqama dubbachistuu of biraa qabaachuu qabdi. Isheen sagalee taatii fi inni immoo sagalee sanaan dubbifama jechuudha. Kanaaf asii sagaleen kun aadha waan taateef ba jenna. Ba. Asiin dubbachistuun qabnu eedha waan taateef sagalee eedhaan dubbifama. Kanaaf be ni ta'a. Asii dubbachistuu qabnu iidha waan taateef sagaleen keenya B jennee dubbisuu dandeenya. Asiin dubbachistuu qabnu oodha. Kanaaf akkamitti dubbisna? Boo jennee dubbisna jechuudha. Asitti dubbachistuu qabnu uudha. Kanaaf sagalee ishee kanaadhaan uudhaan dubbifama jechuudha. Kanaaf buu jenna. Asitti akkuma argitanii qubee tokko jirti. Dubbachistuun keenya tokko, asiimmoo dubbachistuun keenya lamadha. Kanaaf lamaa fi tokko ta'uun isaanii sagalee nuun dubbisnu yookiin immoo afuraa sombaa keenya keessaa baasnu dheeressuu fi gabaabsuudha. Kanaaf qubeen dubbachistuu tanaan sagalee gabaabaa qaba. Lama ta'an immoo dheeraa qaba. Kanaaf asii b jenna. Asitti garuu baa jennee dheeressina. B baa. Asii be jenna. Asitti bee ni dheeressina. Bi bo boo bu buu jenna jechuudha. Asitti yeroo deebinu immoo iddoo kanatti maal ta'a? Asii sagaleen keenya aadha. Akkuma dubbachisnu akkuma jirtutti fufti. Shaansanii akkuma jiranii kan jijjiirama deemu maalidha? Qubee dubbifama duwwaa jijjiirama deemaa jechuudha. Kanaaf asillee dubbachistuun walumaa tokkodha. Wal fakkaataadha jechuudha. Kanaaf asii maal jenna? Qubee gabaabaa sagalee gabaabaa dubbisni sagalee dheeraa dubbisaa deemna jechuudha. Kanaaf sirriitti ilaalaa. Asii ca jenna. Ca. Asii caa. Caa. Ce. Ce. Cee. Ci. Cii. Cii. Co. Co. Coo. Coo. Cu. Cuu. Ala sirriitti hubachuu qabdu sagalee dheeraa fi gabaabaa dubbisaan jira jechuudha. Asii qubeen keenya jalqaba addaadha mitiree. Kanaaf qubeen asii sagalee gabaabaa qabna. Asii immoo dheeraa qabna. Warra masmarraa kanarra jiranii maalidha? Gabaabaadha. Warra asii lammaffaarra jiran immoo dheeraadha jechuudha. Kanaaf asii da jenna.
D. Asii daa. Asii de. Asii dee. Asii di. Asii immoo dii. Do. Doo. Du. Duu. Haala kanaan gabaabaaf dheeraa adda baasanii dubbisuu dandeenya jechuudha. Ittaanee kan jiru qubeen keenya qubeen dubbifamaan faan jira. Kanaaf dubbachistuu wajjin yeroo dubbifamu maal ta'a? Sagalee gabaabaa fi dheeraadhaan yeroo ilaallu asii sagalee gabaabaa fa. Fa jennaa. Asii faa. Asii fee. Fee. Asii immoo fi jennaa sagalee gabaabaa fi. Asii fii. Asii immoo sagalee gabaabaa fo jennaa foo. Asii fu. Fuu. Akkasitti dubbisnaa jechuudha. Ittaanee qubeen keenyaa gaadha. Gaanis sagalee gabaabaa fi dheeraan yeroo dubbifamu asii ga jenna sagalee gabaabaa ga jira. Sagalee dheeraa gaa ta'a. Sababa keenya afura keenyaan dheeressinaa jechuudha. Ga, gaa, ge, gee, gi, gii, go, goo, gu, guu ta'a jechuudha. Asitti yoo asii immoo ha jennaa sagalee gabaabaa ha. Asii haa. He, hee. Hi, hii. Ho, hoo. Hu, huu ni ta'a jechuudha. Huu ni ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbifamuu danda'a. Ittaanee kan jiru maalidhaa? Ittaanee kan jiru sagaleen yookiin immoo nun dubbisnu qubee dubbifamaa jaa kana dubbachistuu garaa garaa wajjin yeroo dhufu. Kanaaf as sagalee gabaabaa qabna. Ja jennaa jaa. Ja, jaa. Je, jee. Ji, jii. Jo, joo. Ju, juu. Haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Ittaanee kan jiru maalidhaa? Kaadha. Kaanis sagalee dheeraa fi gabaabaa qaba. Asii ka. Asii immoo kaa. Ka, kaa. Ke, kee. Ke, kee. Ki, kii. Ki, kii. Si, ko. Koo. Ko, koo ta'a. Si, ku. Kuu. Ku, kuu ni ta'a jechuudha. Asii ittaanee kan jiru maalii? Sagalee dheeraa fi gabaabaa kan qubee dubbifamaa la. Kanaaf asii la jenna. La. Asii laa. Le, lee. Li, lii. Lo, loo. Lu, luu. Haala kanaan dubbisuun danda'amaa jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo asii maalidhaa? Qubee maadha. Maan ammas qubee dubbachistuu wajjin sagalee ni qaba. Kanaaf sagalee gabaabaaf dheeraa yeroo dubbisnu sagalee gabaabaa ma. Dheeraa maa. Ma, maa. Me, mee. Mi, mii. Mo, moo. Mu, muu ta'a jechuudha. Asii hoo qubee naadha. Naan qubee dubbachistuu shanan wajjin yeroo dhufu akkam ta'a? Kanaaf asii na jenna. Na. Asii naa. Na, naa. Ne, nee. Ni, nii. No, noo. Nu, nuu. Haala kanaan dubbifamuu danda'a jechuudha. Qubeen nun ittaanee qabnu immoo qubee maalidhaa? Paadha. Paanis akkuma kana sagalee gabaabaa fi dheeraan qubee dubbachistuu shanan wajjin dubbifamuu danda'a. Kanaaf asii pa jenna. Pa. Achi immoo paa. Pa. Paa. Pee. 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 Pee.
pi, pi, po, po, pu, pu. Haala kanaan ni dubbisnaa jechuudha. Ittaanee kan jiru maalidha? Qaadha. Qaanis akkasuma qubee dubbachistu shanan dubbifamuu danda'a. Kanaaf asii qa jenna. Asimmoo qaa, qa, qaa, qee, qee, qi, qii, qo, qoo, qu, quu ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru maalidha? Qubeen dubbachistu keenya raadha. Inni kunis qubee dubbachistu wajjin maal ta'a sagalee baafatee dubbifamuu danda'a. Kanaaf asii ra jenna. Asii raa jenna. Ra, raa. Asii ree, ree. Ri, rii. Ro, roo. Ru, ruu ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru maalidha? Saadha. Saanis qubee dubbachistuu saanin wajjin maal gochuu danda'a? Dubbifamuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf asii sa jenna. Achi saa, sa, saa, see, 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 si, sii, so, soo, su, suu. Haala kanaan maal gochuudha? Dubbifamuu danda'a jechuudha. Kanaaf sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa adda baasuu ni qabdu jechuudha. Ittaanee kan jiru qubeen dubbifamaa keenya taadha. Ammas qubee dubbachituu shanan wajjin dubbifamu akkam ta'a? Ta jenna. Ta sagalee gabaabaa dheeraa taa jenna. Ta, taa, te, tee, ti, tii, to, too, tu, tuu. Haala kanaan sagaleessuu dandeenya jechuudha. Ittaanee qubeen keenya vaadha. Vaanis akkuma kanaa sagalee gabaabaa fi dheeraan dubbifamuu dandeessi. Kanaaf qubee dubbachistuu shanan wajjin ilaalla. Kanaaf asii va jenna. Sagalee dheeraa immoo vaa jenna. Va, vaa, ve, vee, vi, vii, vo, voo, vu, vuu jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Qubee dubbachistuu keenyaa maalidha? Waadha. Waan kunis sagalee dheeraa fi gabaabaadhaan qubee dubbachistuu shanan wajjin dubbifamuu danda'a. Kanaaf asii sagalee gabaabaa qabna. Asii immoo dheeraa qabna. Kanaaf asii maal jenna? Wa jenna. Asitti garuu waa jennee dheeressinee dubbisnaa jechuudha. Wa, waa, we, wee, wi, wii, wo, woo, wu, wuu ni ta'a jechuudha. Wuu ni ta'a jechuudha. Okay. Ittaanee kan jiru qubeen keenya qubee dubbifamaan keenya xaadha. Kanaaf xaa kanaas akkasuma kana dheeraa fi gabaabaan dubbifamuu danda'a. Asii xa jenna. Asii immoo dheeraadha. Xaa jenna. Xa, xaa, xe, xee, xi, xii, xo, xoo, xuu, xuu jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya. Qubee ittaanee jiru maalidha? Qubee ittaanee jiru. Okay. Asii ittaanee kan jiru maalidha? Asii qubee ittaanee jiru yaadha. Kanaaf qubee ittaanee jiru yaa sagalee gabaabaa fi dheeraan dubbisuu dandeenya. Asii yaa jenna. Yaa jennee dubbisna. Sagalee gabaabaa ya. Sagalee dheeraan isaanii immoo yaa. Ya, yaa, ye, yee, yi, yii, yoo, yoo, yu, yuu jenna jechuudha. Asiin qubeen nuun qabnu zaadha. Kanaaf asiin zaa, za sagalee gabaabaa qaba. Asiin immoo sagalee dheeraan isaa zaa jenna. Za, za, zaa, ze, zee, zi,
zi, zo, zo, zu, zu. Kanaaf haala kanaan sagaleessuu dandeenya. Warra kana sirriitti adda baasninaan walitti fidu dubbisuun akkasuma walitti fidanii barreessuun afaan Oromoo salphaadha jechuudha. Sagalee dudduubaa jiruun dhiifamaa isiniin jedha. Barumsi keenya irraa kana fakkaataa ture. Barumsa biraadhaan amma walitti deebinee walitti deebinutti nagaan tura. Namoonni immoo karaa keessoon barachuu barbaaddeen afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee karaa bilbila keenya viidiyoo kanarratti argamuun Imo irratti, WhatsApp akkasumas Telegram irratti karaa barbaaddanii nu argachuu dandeessu. Barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura. Ciao.